لا يعلى وجل علوه وصفاته كملت بلا نقصان سلطانه باق ويبقى ملكه هذا ويفنى كل ذي سلطان. صفاته كملت بلا نقصان سلطانه باق ويبقى ملكه هذا ويفنى كل ذي سلطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا إلى الإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على من بعثه الله رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. أكم جرتو كبجم توتا هردو توتا في دعوة توتا ميديا نور كن سغنتا غورساتي سغنتا غورسا كان كيستي واي إسلام مرة دبتو كنجل كمني متدورين حاسوا كينا كان را تفسير الإسلام Islam jechuun kuni maali hiika islamumma irra dubbanna jechuudha inshaallah alu wa la yu'la wa jalla uluhu wa sifatuhu kamulat bila nuqsani sultanuhu baqin wa yabqa mulkuhu Islam jechuun hiikkan isaa nagaa rabbiin amantii islaama maqaa nagaa itti baase jechuudha. Maaliif islaamummaa kana tooyyuu wanni isa keessa jiru hundisaatiyyuu nagaa ummanni islaamaa wanni yoo walitti dhufan isaan nagaa waliin gaafatanillee assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuhu nageenya isinirra haa jiru rahmani rabbi isinirra haa jiru barakaan rabbi isinirra haa jiraattu nageenya isaa wal gaafatanillee nagaa assalaam kan jedhuudhaan wal gaafatan jechuun rabbiin ofii isaatiif uyyuu maqaa ofiitiin assalaam jedhee of yaame jechuudha. Rabbiin salaam nagaha wa minhu salaam nageenyi illee rabbiirra namaaf dhufa jechuudha. Nageenyi rabbi ummata islaamaa warra isatti amane yeroo hundaayyuu isa wajjin jiraata jechuudha. Kana qofaa miti jannanni maqaan isiin qabdu irraa tokko daarussalaam ganda nagaha jedhee rabbiin bakka muumintoonni qubatanillee rabbiin maqaa salaam jedhu kana yaame jechuudha. Nageenyi kuni eenyuuf ta'a? Liman ittaba'a alhuda, nama karaa rabbii karaa qajeelummaa kan hordofeef yeroo hundaa nageenyi rabbii isa wajjin ta'a jechuudha. Warri karaa qajeelummaa hordofe kun eenyu? Al-anbiyaa nabiyyoota nabiyyana aadam irraa jalqabee hanga nabiyyana muhammad alayhi salaatu wassalaam xumura nabiyyoota jechuudha. Nabiyyoonni hundi isaaniitu iyyuu karaa islaamummaa kan hordofan nabiyyana ibraahim, nabiyyana muusan, nabiyyana ciisan, nabiyyana hundi isaaniitu iyyuu nabiyyoonni rabbiin qur'aana keessatti dubbatee fi kan nuti hin beekne illee amantiin isaanii amantii islaamaati. Nageenyi rabbii isaan wajjin jira jechuudha. Akkuma san muumintoota warriin karaa nabiyyoota deeman irrattillee nageenyi rabbii isaa wajjin jira jechaadha. Al-assalaam salaama yoo jennu kana nageenyi kuni dursee lubbuu keenya irraa ka'a. Assalaam ma'an nafsi lubbuu teenya wajjin nagaha qabaatu. Namni lubbuu fi wajjin nagaha qabaatu jechuun maa inni wanta akka dhibee cinqatii jedhamu kan sammuu namaa nama jeeqamtu kan keessi namaa gammachuu hin qabne yeroo hundaa jeequmsi adda addaa nama guuteetiin hanga qileetti uf darbuudhaan yookiin ammoo waan qara qabuun uf waraanuudhaan yookiin ammoo summii nyaatuudhaan of ajjeesutti wanti nama geessu wanti akkasii sun kan namatti dhufuu fi yoo lubbuu fi wajjin salaama dhaban yoo lubbuu fi wajjin nagaha dhaban. Nageenyi tokkoffaan kan ka'u lubbuu fi wajjin nagaha qabaatu jechuudha. Xumaaninaa qabaatu. Akkuma san assalaamu ma'allaahi rabbii wajjin nagaha qabaatudha. Namni tokko erga uumameetiin jedhee karaa rabbiin
isa aja jiratti jiraatu qaba jechuudha. Waan rabbiin isa dhorge irraa fagaatuu qaba. Waan rabbiin itti isa ajaje hojjetuu qaba. Akkas yoo ta'eetiin hin jedhe assalaamu allahi rabbii wajjin nagaa ta'e jechuudha namni kun. Namni maasiyaa hojjetu hundi isaatu yoo rabbii wajjin wal lola qaba. Namni karaa amantii islaamaa dhiisee karaa biraa deemu hundi isaatu yoo rabbii wal lola qaba. Namoonni kun rabbii wajjin nagaa hin qaban jechuudha. Assalaamu allahi rabbii wajjin nagaa qabaatu jechuun amantii islaamaa qabaatu. Eegasi waan amantiin islaamaa itti ajaju hunda isaatu yoo hojjetu yoo assalaamu allahi rabbii wajjin nagaa qabaatu jedhamu. Akkuma san assalaamu ala akhariin namoota biroo wajjillee nagaa qabaatudha. Namoota biroo wajjin yoo jennu maatii irraa jalqabee firoota irraa jalqabee akkuma san ollaa akkuma san namoota silaa duniyaa kanarratti wajjin jiraannu ka wajjin barannu ka wajjin hojjannu kan hiriyyaa taane yookiin ammoo waahila taane wajjin deemnu hundaa wajjin iyyuu nagaa qabaatu. Kun naannoo keessa jirru keessattillee nageenni amantii islaamaa keessatti barbaachisaa akka ta'e nu agarsiisa jechuudha. Kanaaf islaama yoo jedhamu waa hunda keessattuyyuu nagaa jechuudha. Lubbuu fi wajjin nagaa, rabbii fi wajjin nagaa, hawaasa wajjin jiraata wajjin nagaa, waa hunda keessattuyyuu nagaa jechuudha islaama jechuudha. Kanaaf islaamummaan maqaa nagahan kan ayyaamamte jechuudha. Nageenni kun waa hunda keessa waan jiruuf. Al-Islaamu diinul istislaam. Islaamummaan amantii masakamuuti rabbiif. Wal-inqiyaadu lahu bil-ta'a. Ayja rabbii tole jechuudhaan rabbiin jala deemudha. Akkuma san amantiin islaama tawxiidatti nama ajaja. Tawxiida jechuun rabbiin tokkochoomsu. Waan biroo rabbitti makuu irraa fagaatu. Kanaan rabbiin jala masakaman jechuudha. ومتابعه الرسول صلى الله عليه وسلم ارغم ربي هردفو كرا انسان اتربي غبراني ربي غبرون كونس ربي مسكم الراي يجول وقد بين الله سبحانه وتعالى وجوب الاستسلام له ربي مسكم كون اكدر قمته ربين افنوف غلچيت نينجرا مال جدي قرانا كيستي ومن يسلم وجهه الى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروه الوثقى والى الله عاقبه الامور Namni kamiyyuu kan amantii ofii rabbiif qulqulleessee guutumaan guututti rabbiif masakameetiniin jedhe wahuwa muhsinun haala inni cibaadaasan rabbiif tolchaa ta'een faqad istamsaka bil'urwati lwusqaa dhugaa qabatee jira namni sunii haada amanamtuu hin cinne tajannatatti isa geessitu qabateetiniin jira jechuun waman axsanu diinan mimman aslama wajhahu lillaahi eenyumee namni irra gaarii ta'e gama amantiidhaa nama diinii ofii rabbiif qulqulleesse irra hin jiru jechuudha. Kun sadarkaa amantii islaamaa agarsiisa. Wahuwa muhsinun wattabaca millata ibraahima xaniifaa kan karaa nabiyyanaa ibraahim deeme. Karaa nabiyyanaa ibraahim sun ka karaa shirkii irraa gara tawhidaatitti goru jechuudha. Shirkii dhiisee tawhidatti kan goru. Nabiyyanaa ibraahim alayhi salaatu wassalaam amantiin isaa amantii islaamaati jechuu asirraa hubanna. Nabiyyiin hundi isaaniitu iyyuu kan nabiyyii nabi Ibraahimiin booda dhufan karaa nabi Ibraahim sanirra deeman jechuudha. Nabi Iisaa illee, nabi Muusaa illee, nabi Muhammad illee karaa Ibraahim sanirra deeman. Amantiin isaanii amantii islaamaati jechuudha asirraa fudhanna jechuudha. Nabiyyanaa Ibraahim qissaa keessatti akka rabbiin quraana keessatti nuu himetti nabiyyii tawxiida jaalatu, nabiyyii shirkii jibbu. Warreen dhagaamu ka gabbaran haa isaanii bataskaana keessaa bahanii eegee waan isaan gabbaran san mukaa fi dhagaa isaan bocanii gabbaran san qottoodhaan caccabsee lama keessaa caccabsee takka ammoo dhiisee qottoo san achirratti fannisee biraa deeme. Warreen waan san gabbara yeroo dhufaniitiin hin jedhan eenyutuyyuu rabbii keenya caccabse janiitiin hin gaafatan. Mee gaafadhaa kaa kunuu ka qottoon irratti fannifamtee jirtu kana gaafadhaa. Yoo ka dubbatuu danda'u taate mee innuu isinii haa ibsu jedheen. Wanni akkas godhee fi akka wanni isaan gabbaran kun waallee dubbatuu hin dandeenye.
yoo namni isaan caccabsellee ka ofirraa deebisuu hin dandeenye waan akkanaa kana gabbaranii isaanitti agarsiisuudhaaf nama akkasitti shirkii jibbu nama akkasitti tawhida rabbii jaalatu tawhida rabbiif jecha ummanni isaa akkasitti azabanii hatta ibiddatti darban jechuudha. Ibidda san keessattillee rabbiin qulnaa yaa naaru kuunii bardan wa salaaman alaa ibraahiim. Ibidda isaan itti keessatti darban san keessattillee rabbiin salaam ta'e jedheen ibidda saniin. Hin gubiin illee ittiin qoriin illee salaama ta'e jedheen. Kanaaf nageenyi rabbii nama karaa amantii islaamaa irra jiru yeroo hundaa wajjin jira jenne jechuudha. Nageenyi rabbii hatta ibidda keessattillee nabi ibraahiimii wajjin ta'ee ibiddi sun hin gubne jechaadha. Nabi ibraahiim akkasiiti. Karaa nabi ibraahiim san namni deeme karaa gaarii irra jira amantii gaarii irra jira jechuudha. Asirraa wanta hubannu maali? Diinni nabiyyoota hundi isaanii taayyuu hundi isaanii tuyyuu diinii islaamaati. Diinni rabbiin biratti fudhatama qabullee diinii islaamaati. Maaliif islaama jechuu tuyyuu alislaamu lillaahi rabbiif masakamuudha. Wanni rabbiin ilma namaa irraa barbaadu isaaf masakamu isa jala deemu jechuudha. Akkuma rabbiin quraana keessatti jedhe qul innanii hadaanii rabbii ilaa siraatin mustaqiim. Rabbiin na qajeelchi jedhe yaa Muhammad karaa qajeellumatti karaa amantii islaamaa. Amantii diriiraa jallina hin qabne amantiin sunuu kami jennaa millata Ibraahiima haniifan karaa Ibraahiim kan tahe jechuudha. Ibraahiimiin kun abul anbiyaa nabiyyootaaf akka abbaati nabiyyoonni hedduu zurriyaa isaarraa dhufte karaa isaanii sanirra deeman jechuudha. Qul inna salaatii wa nusukii wa mahyaaya wa maatii lillaahi rabbil aalamiin. Ammallee rabbiin nabi Muhammadiin maal jedhe inna salaatii salaanni an salaatullee wa nusukii ibaadaan ani godhullee wa mahyaaya jiruun ani jiraadhullee wa mamaatii duuti an duullee hundisiituyyuu maali lillaahi rabbil aalamiin. Rabbumaafi amma kanarraa wanti nu hubannu maali? Ilmi namaa kun kan uumamee fi ibaadaa qofaafi yeroo jirullee yeroo du'ullee ibaadaan godhamu kan sodaatamu kan kajeelamu kan kadhatamu kan nazirii godhaniif rabbiin malee kan biraa akka hin jirre asirra keessatti rabbiin nuuf ibsa jechuudha. Laa shariika lahu bidhaalika umirtu ana awwalul muslimiin. Kanatti ajajamee jedhe bar. Akkanatti rabbiin gabbaruutti ajajee waa hunda keessattuu rabbiif qulqulleessuutti ajajamee jedhe jechaadha. Tole kabajamtoota daawwattoota keenna boqonnaa xiqqoon booda walitti dachaanaa hin fagaatina. بلا نقصان سلطانه باق ويبقى ملكه هذا ويفنى كل ذي سلطان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولد الشاني جرة واي اسلام مرة اسلام يتشون نجاح يتشون راد وبطات الري. بيّن الرسول صلى الله عليه وسلم أن الإسلام دين السلم والسلام. أمنتين إسلاماكن أمنتين جها أكتين في إبسجر يتشون. فعن أبي هريرة رضي الله عنه والرسول الله صلى الله عليه وسلم قال حديث أبي هريرة ودسكت رسول ربي كم جراني المسلم من سلم الناس من لسانه ويده. مسلم يتشون جرى الرسول عليه الصلاة والسلام نما ilmi namaa isarraa nagaha ba'e maalirra millisaanii arraba isaarra kanaman hamanne jechuudha kanaman arrabsine kanama ka arrabaan nama waraanne ka cooraa badduudhaan kan cooraa nama aarsituun namatti hin coorre kanamni arraba isaatirra nagaha bahe jechuudha ka ragaa dharaa namarratti ragaa hin baane shahaadata zuur maasiyaa gurguddoo wayadihi akkuma san harka isaarrallee ka ilmi namaa nagaha bahe. Harka isaatiin ka nama hin dhoofne ka azaa nama hin goone akkuma san ka waa nama jalaan hanne jechuudha. Wal muuminu man amina hunnaasu. Muumina jechuun nama ilmi namaa isa amane. Namni kun nama waa balleessu miti nama hamtuu namatti yaaduu miti jedhee namni isa amane tuyyuu muuminaa jedhama jechuudha. Calaa diimaa'ihi wa amwaalihi. Namni kun nama harkallee nama miidhee dhiiga namaa hin jiisine. Ka duniyaa namallee nama jalaa fudhatee nama jalaa hateetiin hin jenne jedhee ka namni isa amane tuyyuu muslimaa jedhaman jechuudha. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam maaliif
ورسول ربي عليه الصلاة والسلام كان جدا لأن الإسلام إسلام لله إسلام يجتو يربي في مسكة مودة مالي مسكة مرة وان توت ربي إرنام الأرجهون در رفقاتو لان وان ربي نتنام أجهون دوجتو لان ربي في مسكة مودة ربي انتو كتشوم سودان وان سلا إبادة جرهون در ربي في كل كله سودان ربي في مسكة مودو يو إسلام مارا وان تيف إسلام مان كوني مبني على أركان الخمسة ركن شنرتي قد أبوه سلام مان ركن شنر سمال تكفى شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله هك أن جبر مان دتشي في سماواتك ست اللي هنجرو الله ملء جدني رجابه أقوم سن نبي محمد عليه الصلاة والسلام إرجم على إرجم الدنيا تنجوتي أكن من تكتك ونمن واهم بيني نمن سين اللهم بيني نبي محمد عرب قفت إرغامي كنجر أنسوني دوغنغور أكتاي هبادا نبي محمد عليه الصلاة والسلام الدنيا قوتت إرغامي أمت عربات التلي أمت أفريكات التلي أمت أوروبا التلي الدنيا قوتت الدنيا تربانت إرغامي جوني محمد عليه الصلاة والسلام إنما يونما قفامتي جن التلي إرغامي نبي محمد عليه الصلاة والسلام إرغا كانتاي نمني مالفت أمنو دي داري غافين ربين برا قيا قياما نم هندافو يوان ديها تفتاو جشون إرغا نبي محمد الدنيا هندت أم إرغامي سلا الدنيا هندو أمنتي سلاما قباتو قبتي نبي محمد الدنيا أمنو قبان جشون نبي إيسا نويو عليه الصلاة والسلام غايرو إرغامو ساني كتابة ربين إساف كن سان كيستي ربين همي في توري آخر الزمان التي نبي يتوكل أفا نبي إيسا نبي إنسون أحمد كان جدامو نبيين كان عليه الصلاة والسلام مقاهد دو كبا أحمد اللي كبا محمد اللي كبا ماح اللي كبا حاشرين كبا عاقبين كبا مقاهد دو كبا محمد عليه الصلاة والسلام مقاهد نبي محمد كتورات كيسة دبتا من أحمد نبيين توكو أحمد كان جد أموني رفا جد ربي إيسا اتهم جدشو لابني إسرائيل التويو كناف الدنيا هندي سلا أمنتي سلاما كان جل ديمو توري أركان الإسلام راتوك إسا كان إني لما إقام الصلاة صلاة رابعة صلاة يرو إسا كيستي أركان في واجبات إسا قوتني كل سني صلاة إتاو الزكاة زكاة قبن ربي نما فكين را ورين زكاة سنها قبولة لاف كنو أكو مثلا صوم رمضان يرو باتي رمضان الوفتي صوم را ربي فجيشنا تفلقات را وفقبولان أكون سن بيت ربي أو في إساتي إجاري ملائكة إجار سيسي سن يروج الكباتف من ربي كدجي كنكيس التجارة بيت ربي كما كان جرو سني سلطانه باق ويبقى ملكه تعلو ولا يعلى وجل علوه وصفاته بلا نقصان سلطانه باق ويبقى ملكه هذا ويفنى كل ذي سلطان.